barbaachisu miti ani galuufin deema. Gaafa hagayya jahaa Oromiyaan jira. Nin deema. Kun ciqiciqiinis inni siin barbaachisu. Anduraanis biyyaadha isheen baane barnootaaf hin bahe osoon as jiru biyya alaa taa'ee haalliin qabsoo itti gargaaru danda'u waan argameefin hojii itti fufe haala amma jirutti biyya keessatti haalli dalaguu dandeenyu uumamee jira. Kanaaf lubbuun mararaatiis xiyyaas ta'a bakkalaas ta'a lammaas ta'a biyyiis takkuma baatuma sagalee dhalanne. Yoo inni 12 dhalate hin beeku malee hunduu baatuma sagalee dhalanne. Kanaafuu isaan bineensa erginee duubaa hafuun hin jirtu amma booda biyyee teenya irratti dalagannee uummata keenya bikkaan keenya qabsoo teenya bikkaan keenya malee ala teenya lallabuun yeroo si dhumattee jirti. Kanaafi. Kanaaf wanni guddaan deemnu tokkoffaa hagayya jaha bara 2016 akkuma beeytanitti guyyaa seenaa qabeessa guyyaa sochiin waggoota lamaan san duraa deemaa ture asiin baheete asiin dhaama asiin bilijeete asiin dhaama jechaa turan sun hundi dabree Oromiyaa keessatti magaalota 300 ol guyyaa tokkotti ilmaan Oromoo hundi dhaadannoo takkaan sa'a takka keessatti bayanii diinarii facciisanii obboleeyyan keenya 200 olis itti wareegaman waan ta'eef guyyaa sanarratti deebi'uun. Deebuu qofa osoo hin ta'in guyyaa sanis akka yaadannootti goonee Oromiyaa guutuutti yaadannoo akka ta'uuf sanarratti yaadnee jirra. Angaafa saniin hin deebi'a. Kanarratti kirikirii feesbuuk illee dhaabaa. Ummaan xiyyaa yoo jettan deemuu kiyyaan oolamu asii sabrii godhaa jechuuf deemuu kiyyaan oolu. Fagaatu dee sirraa naaf ilmi kee na tufaa ilmi kee na tufaa ilmi kee na tufaa ilmi kee na tufaa ilmi kee. Fagoo see hindi guyyaa nugaa ma nugaa rakkoo yeroo laale abdii kutuu gam nugaa gaafa hundi galee. Gamma neeli jimu gaawo gamma numa geenaa irratti wajjin takka shakkiin gamu gaawo uma shakkiin gamu gaawo takka shakkiin gamu uma shakkiin gamu gaawo uma shakkiin gamu. Biyyaati nilmi keessi gaafata tokkichi keessa galeessi gaafata biyya ormaa taa'ee si gaafata bitamu maateessa gaafata. Biyyaati nilmi keessi gaafata tokkichi keessa galeessi gaafata biyya ormaa taa'ee si gaafata bitamu maateessa gaafata. Biyyaati nilmi keessi gaafata tokkichi keessa galeessi gaafata biyya ormaa taa'ee si gaafata bitamu maateessa gaafata. Dagaalee dhufee ni beessa dhiikaa guddaa waa'ee sanga saasa kan feenes ni beekaa garaanisa kanaaf sodaatee lukkuu. Namni hundumee maaluma dhukkuta hundatu waa'ee keenya faarfata osoo feene namni wal jaalata hundatu dhiisa keessa.